ayyaanni moolidaa dhaloota nabiyyu Muhammad kan waggaa 1495 akka biyyaatti hordoftoota amantichaan har'a kabajamee oleera. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed naannoo Somaalee magaalaa Godeetti argamuudhaan pirojektii daandii Godee Qallaafoo farafaan jalqabsiisaniiru. Lammiin Keeniyaa Somaaliyaa keessatti erga magaree shoror keessaa IS fudhachuudhaan raawwachiisaa ture du'aan adabame. Waggoottan 20 asitti si'a duraatiif ilaalcha Awurooppaanonni Ameerikaadhaaf qaban gadi bu'uun ifoomeera. Hordoftoota amantaa Islaamaa maraan baga ayyaana mawuliidaatiin isin ga'e akkam jirtu daawwattoota keenya Prime Media irraa oduu isaatii kana isinitti himna an dhugaa saafaati. Gara oduu bal'inaattan darba. Ayyaanni mawuliidaa dhaloota nabiyyu Muhammad kan waggaa 1495 akka biyyaatti hordoftoota amantichaan har'a kabajamee oleera. Keessumattuu magaalaa Finfinneetti ayyaanni mawuliidaa kan waggaa 1495 bakka hawaasni musliimaa muraasni argamanitti masjiid Anwaaritti kabajame. Ayyaanichi vaayirasii koronaa irraa of eeggannoo taasisuudhaanis kan kabajame. Kabaja ayyaanichaa irrattis itti aantuun kantiibaa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee argamaniiru. Aadde Adaanech masjiida guddicha Anwaaritti argamuun ergaa baga geessaniis dabarsaniiru. Nageenyi magaalaa keenyaa akka eegamuuf shoorri hawaasni musliimaa ba'aa ture olaanaadhas jedhaniiru. Pirezidaantiin mana maree ulaamota Itoophiyaa Muftii Haji Umar Idris erga dabarsaniinis dhalli namaa guyyaa gammachuusaa bifa garaagaraan kabajata. Nutis har'aa guyyaa dhaloota nabiyyu Muhammad haala kanaan gammachuun kabajannee jedhan. Nabiyyu Muhammad biyya lafaarra wayita turan addunyaa irratti namoota hedduu waliin wal arganiiru. Waraan yeroo dheeraas akka dhaabatu taasisaniiru jedhan. Nabiyyu Muhammad tokkummaan akka cimu nagaa labsaniiru. Walqixxummaan akka mirkanaa'us taasisaniiru. Kanaanis isaan hordofuu qabnaa jedhan. Ayyaanichi magaalaa Finfinneen alattis bakkeewwan garaa garaatti bakka hordoftoonni amantichaa fi keessummoonni garaa garaa argamanitti kabajameera. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed naannoo Somaalee magaalaa Godeetti argamuudhaan pirojektii daandii Godee Qallaafoo farafaan jalqabsiisaniiru. Dr. Abiy jaarsa kan eegalchiisan itti aanaa muummee ministeeraa Obbo Dammaqee Mokonninii fi pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa waliin ta'uuni. Dr. Abiy har'a naannoo Somaaleetti ijaarsa daandiiwwan kiloomeetira 300 kan ta'u birrii biliyoona 6 oliin kan ijaaramu kan jalqabsiisan. Isaan kana keessattis ijaarsi daandii Godee Qallaafoo lootii 1ffaan, Godee Haragallee lootii 2ffaan, Yaalee Danaa lootii 3ffaan kan keessatti argaman yoo ta'u ijaarsaanii waggoottan arfan dhufan keessatti xumurama. Daandiiwwan kunneen jiraattota naannichaa walquunnamsiisuu bira darbee Godee giddugala misoomaa taasisuudhaan hidhata gabaa kan uumuu dandeessisuudhaas jedhame. Ijaarsi daandichaa wayita xumuramu daldala baasii akkasumas galii biyyattii ni sirreessa jedhamee eegama. Muummeen ministeera mootummaa federaalawa dimokiraatawa rippaabiliika Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed hidha jallisi Godee laga Shabalee irratti ijaarames daawwataniiru. Hidhichi qamadii gammoojjii kuduraa fi muduraa lafa hektaara 2000 irra jirus ni oomisha jedhameera. Sirni badhaasa Odaa Awaard Arfaffaan kaleessa galgala gaggeeffame. Sirni badhaasaa kun maltii miidiyaa Bashaatu Tola Maaramii fi biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa waliin ta'uudhaan kan qophaa'e. Sirni badhaasa Odaa Awaardii bara kanaa kun yaadannoo artist Haacaaluu Hundeessaaf taasifameera. Qindeessituun badhaasichaa gaazexeessituu Bashaatu Tola Maaram badhaasni bara kanaa sababa vaayirasii koronaatiin weelluuwwan muraasa irratti xiyyeeffatu ibsiteetti. Kan bara kanaa inni guddaan koronaadha. Koronaan jiraachuunsaa wanta baay'eef jechuun dhibbaa guddaa nurratti fide. Yeroo biraa gareewwan aartii adda addaa wal dorgomsiisna turre. Barana garuu muuziqaa irratti qofa akka xiyyeeffannu nu taasisee jira. Kana ala bara kana aartist jaallatamaa Haacaaluu Hundeessaas baratti dhabnedha. Kanaafuu isallee kan itti yaadannu ta'a. Sababiiwwan lamaan kanaan kan baranaa addadha jechuudha. Hirmaattoonni sirna badhaasa Odaa Awaard irratti argaman sirni badhaasaa kun aartii Oromoof bu'aa guddaa buusas jedhaniiru. Aartii Oromoo keessatti awaardiin akkasii gumaacha guddaa qaba. Namni aguma amilee argate, aguma beekamtee argate, aguma galatoomittiin jedhame hojii kan biraa hojjechuuf kaka'umsa godhata. Hojiin immoo amilee irraa dhufu. Namni tokko wanta gaarii hojjete tokkoof amilee yoon argatiin hojii kan biraa hojjechuuf wuyyaalu. So kun immoo bakka kanatti artistoonni beekamtee argatan immoo kan durii caalaa amilee horatu, kan durii caalaa kaka'umsa horatu, barana hojii tokko hojjetanii yoo ittiin beekamtee argatan, bara dhufu immoo hojii kana caalaa miidhagaa ta'e akkamittiin hojjedhaa
akkamittin ino jedde beekamti kana caalu wargadda badhaasa kana caalu wargaddadani miire wal dorgommii keessa galu waan ta'eef oda awaardiin kun artistoonni akka miire wal dorgommii keessa galanii hojii qulqulluu fi hawaasa fuulduratti fudhatama qabu hojii dhugaa hawaasaa bakkeetti baasu keessa gadi galamee safuu hawaasa keessa jiru sirriitti gadi qotanii baasanii ummataan ga'uuf ga'ee guddaa qabata dheewaana yaaduuf dhuguma aarti oromoo guddisuu keessatti badhaasni akkasii kana qofallee otoo hin taane kan biraanillee itti dabalame otuu geggeeffame waanta gaariidha kunis bu'aa mataa isaatii qaba jedhee yaada. Dhugaa dubbachuuf odaa awaardiin waan bakka guddaa qaba aartii oromoo keessatti erga odaan awaardii jalqabee asii jijjiirama guddaatu jira aartii oromoo keessatti illee namoonni garaagaraa wal dorgommii guddaa huumee jira gara fiilmiitiin muuziqaa afaan oromoo yoo ilaalte kitaabota yoo ilaalte wantoota gurguddaatu jira jijjiirama gurguddaatu jira waan isaas wanta guddaadha. Ummata Oromoof aadaa isaanii afaan isaanii kan kana caalaa kan durii caalaa akka sadarkaan muuziqaa sadarkaan fiilmii amma miixuuti gadi fiilmii fideennaan hin fudhatu ummanni Oromoo maaliif miixuu argeera dheebuuti gadi diraamaa televizyiinii fideennaan hin fudhatu ummanni badhaafameera dheebuunis badhaafameera miixuunis badhaafameera kanaaf isaa gadi hin fidu kanaaf isaa ol hojjechuuf jecha afaanichi hin guddata. Sadarkaa aartiin Oromoo jirus hin guddata uummaticha madaalachuudha uummata Oromoo kanaafu shooranni gumaachi olaanaadha jechuu dandeenya kana kana yeroo ilaalu. Badhaafamtoonni odaa awaardis gadda aartist Haacaaluu Hundeessaaf qaban ibsachaa badhaasa argatanittis gammadu isaanii piraayim miidiyaatti himaniiru. Haacaaluun qoree baasaa Oromooti miila keessaa qoree baasa kan rabbi jedhee ta'a hin ta'e boru guyyaa biraati. Boru garuu Haacaaluu miliyoonotatu Oromiyaa keessatti daraaree aartii Oromoo daran guddisee. Dhugaa gammadeera dhugaa dubbachuudhaaf gammadeera xiqqoos gaddeera kan hin gaddeeri yaakoo aartist Haacaaluu Hundeessaa abbaa ogummaa kootiiti waan baay'ee jireenya koo keessatti akka impootiitti na fayyadan hedduu na barsiise guyyaa gammachuu koo kanatti. Sobbiraa dhabuusaa kootiin gaddeera awwaardii maqaa yaadannoo isaatiin qophaa'e kan ammoo mo'achuu kootittis gammadeera hedduun gammade. Gabaasni kan Daraartuu Dastaati. Magaalaa Finfinneetti borurraa kaasee hanga wiixota dhufuutti bakkeewwan tokko tokkotti dhiyeessiin ibsaa addaancituu akka danda'u tajaajilli humna ibsaa Itoophiyaa ibseera. Addaancitiinsi kun hojii fooyya'insaaf jedhamee akka ta'e ibsameera. Guyyaa boriirraa kaasee ganama sa'aatii 2:08 magaalaa Finfinnee bakkeewwan akka Kotobee Lambarat, Magganaanyaa, Yakkaa Masqal, Shoolaa Gabayaa, naannoo Bataskaanaa, Egzaariyaab, Meeggaa fi naannoo isaatti dhiyeessiin ibsaa addaancituu akka danda'u ibsameera. Akkasumas sanbata dhufuu onkoloolessa 22 ganama sa'a 1:10 naannoo Kondoominiyeemii Samiit, naannoo Fiyyalbeet jedhamuu fi Bataskaanaa Gorgisiif naannoo isaatti dhiyeessiin ibsaa addaancituu danda'a jedhameera. Onkoloolessa 23 ganama sa'aatii 2:08 Magganaanyaa, Yakkaa Mikaa'el, naannoo Shoolaa Gabayaa, Waldaa Kiristaana Egzaabiraab, Bataskaana Kadaana Miraat Kotabe, naannoo Gootaraa Laanchaa, Giloobaal Hoteelii fi naannoo Bataskaana Cerqosii fi naannoowwan tokko tokkotti hojiin fooyya'insi tajaajila ibsaa waan taasifamuuf hanqinni uumamuu akka danda'u odeeffannoon tajaajila humna elektirikaa Itoophiyaa irraa argame ni agarsiisa. Sirni awwaalcha Dr. Kabajaa Looreet Artist Lammaa Guyyaa guyyaa har'aa gaggeeffameera. Dr. Lammaa Guyyaa dhalatanii umurii waggaa 92 isaaniitti addunyaa kanarraa du'an boqotaniiru. Sirni awwaalcha isaaniis har'a Bataskaana Gabri'eel magaalaa Bishooftuutti argamutti kan adeemsifame yoo ta'u, maatii, firoottanii fi jaalattoonni isaanii bakka argamanitti sirni awwaalcha isaanii raawwatameera. Dr. Lammaa Guyyaa aartii ogummaa fakkii Itoophiyaa sadarkaa olaanaarra kanneen ga'an keessaa tokko kan turanidha. Dr. Lammaa Guyyaa erga ogummaa gara fakkiitti dhufaniiti kaase waggoottan 65 darban keessatti fakkiiwwan 10,000 kaasuudhaan biyyoottan adda addaatti deemuudhaan agarsiisaa turaniiru. Piraayim miidiyaan maatii fi dinqisiifattoota isaaniif jajjabina hawwa. Daawwattoota keenyaa amma immoo yeroo odeeffannoo biizinasii fi haala qilleensaa daawwannu rageenyeerra nu wajjin tura.
garodu biyalatin darba. Lamin Kenya, Somalia keessatti ergama garee shoror keessaa IS fudhachuudhaan raawwachiisaa ture du'aan adabame. Namichi Aden Muhammad jedhamu Kenya naannoo Wamjir jedhamutti kan dhalate yoo ta'u, bara faranjoota 2017 irraa jalqabee Somaaliyaa keessatti gocha shoror keessummaan qooda fudhachaa akka ture himameera. Namni kun bara kana lammiilee Somaaliyaa lama waliin Puntland keessatti to'annoo jala oole. Manni murtii waraana Somaaliyaa Puntlanditti argamu Aden Muhammadiin du'aan akka adabamu murtii dabarsuusaa BBC'tu gabaase. Pirezidaantiin Senegaal Maki Saal mootummaa isaanii diiguu ibsi waajjira pirezidaanticha irraa argame ni mul'isa. Pirezidaanti Saal kana hojiirra oolchuufis labsiiwwan 4 mallatteessaniiru. Pirezidaantichi maaliif kan akka godhan sababni dhiyaate jiraachuu baatus kaabinee haaraa yoom akka hundeessan wanni ibsameen jiru. Mootummaan isaanii diigame kun ministeerota 32 fi barreessitoota olaanoo 3 of keessaa qaba ture. Ibsi bayii akka agarsiisutti hanga mootummaan haaraan hundaa'utti ministeeronni fi barreessitoonni hojii gadhiisanii jiran kunneen hojii of harkaa qaban hojjechaa akka turan gabaasni BBC agarsiiseera. Waggoottan 20 asitti si'a duraatiif ilaalcha Awurooppaanonni Ameerikaaf qaban gadi bu'uu qorannoon agarsiise. Kunis ilaalcha Ameerikaan biyya guddoo addunyaati jedhu sababii hooggansa Tiraampiin gadi bu'uun himameera. Tiraamp irra deddeebiidhaan Ameerikaan biyya cimtuu addunyaati jechuun ibsu. Haa ta'u malee qorannoon giddu gala qorannoo Pew'n ibse biyyoota 13 keessatti taasifame kun biyyi kun guddoo ta'uushi lammiileen Awurooppaa yeroo ammaa kanatti amantaa qaban irraa dhabaniiru jedha. Kanaaf sababni ammoo guddaan Tiraamp vaayireesii koronaa to'achuudhaaf dadhabaa ta'uu isaaniiti jedhaniiru. Qorannoodhuma kanaan kan taasifame Tiraamp hooggantoota addunyaa keessaa haalaan nama nabdatamne jedhameera jedhan. Kun ammoo lammata filatamuu Tiraamp irratti dhiibbaa ni qabaataas jechuun oduun kun BBC irraa argame. Veetinaamitti bubbee hamaa taayifuuniin lubbuun namoota 13 darbuu fi hedduun achi buuteen isaanii dhabamuun himame. Rooba bubbee wal makeen miidhaa uumame kanarraa kanneen hafan oolchuudhaaf raayyaan waraana biyyattii sochii taasisaa jira. Federeeshiniin fannoo diimaa dira addunyaa namoota miidhaan irra ga'e deeggaraa jiraachuu ibseera. Itti aanaan muummee ministeeraa Veetinaam Tin Duun Daang balaan akka kanaa mudachuu akka danda'u tilmaamnus yoom akka ta'e beekuu dhabuu keenyarraa kan ka'een lammiilee balaarraa oolchuu hin dandeenye jedhaniiru. Balaan akka kanaa waggoottan 10 booda si'a duraatiif Veetinaam mudachuus dubbataniiru. Veetinaam kanaan durattis rooba cimaa biyyattiitti roobeen bakakkaa fi lolaa hamaadhaan miidhamtee turte. Balaa kanaanis lubbuun namoota 130 darbee ture jedha gabaasni Aljaziiraa irraa argame. Addunyaa kanarratti bakka vaayirasii koronaan hin hubamne keessaa tokko kan turte oddolle Maarshaal namoonni lama vaayirasichaan qabamuu beeksifteetti. Hojjettoonni buufata waraanaa US 2 kibxata erga Hawaay irraa biyyattiitti deebi'anii booda vaayirasichi irratti argamu mootummaan ibseera. Namoonni kun xiyyaara waraanaan kan balali'an yommuu ta'u ergaachi ga'anii booda hawaasarraa adda baafamanii jiru. Oddolli Maarshaal vaayirasicha ofirraa ittisuutiif bitooteessa keessa daangaa cufattee turte. Waxabajjii keessa hojjettoota buufata waraanaa USiif seera laaffisuun akka isaan seenan gochuu fi buufata waraanaa sanatti 7 qofaaf akka isaan adda of baasan eeyyamame. Biyyoonni akka Kiribaat, Mikroneeshiyaan, Naawureen, Paawuloo, Saamoo, Toongaa, Tuvaaluu fi Vanuwaatu hanga ammaatti vaayirasicha irraa bilisa ta'anii jiru jedhameera maddi BBC'dha. Daawwattoota keenya amma ammoo yeroo odeeffannoo ispoortii hordofnu dhageenyeerra nu waliin hordofa. Yanni Molidaa dhaloota Nabiyyuu Muhammad kan waggaa 1495 akka biyyaatti hordoftoota amantichaan har'a kabajamee oleera. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed naannoo Somaalee magaalaa Godeetti
argamudan projekti dandi gode kallafo farafan jalqabsi saniru lamin kenya somalia kesat ergamagare shoror kesa is fudachudan rawachi sature duana dabame ogotan digdama asitti siadratif lalcha europanoni amerika daf qaban gadibun ifomera odun kenya kan prime media rasembranga turre kan mangola bamera nagat.